Ashama akkam jirtu hordoftoota kiyyaan jira galata rabbii isin bakka jiraattanii egaa engaddanii maal isiniin jedhe beektan waa'ee muktaara keessaa baheera dhiiseera hundi keessan dhugaa rabbii baga baate lubbuu keenya baga nagaa dhufte naan jettanii namni arrabsuutiin ibu garuu baay'een keessan maaliif dhiista maaf duubatti na deebita ati qabsooftuu hin taane naan jettanii lubbuu fi gara duubatti deebi'u waanuma gaarii garuu Muktaariin isa deebuu kootti hin gaabbu garuu maaltu na wanti jedha beektani maaltu na gaabbisiisa kan roozaan caaltuurraa muktaar fudhachuu jirtu mee isin akkamitti naashisa dhugaa dubbachuu fi caaltuun jechoota ishee keessatti maal jette beektani yoo feete muktaaritti heerumi kanan mucaakoo amma muktaaritti kennuu didu kanayyuu otoo itti heerumtee mucaakoo itti kennaa jette garuu osuma dhugumattiyyuu amma Roozaan muktaaritti heerumte garuu muktaariif roozaan yeroo yemen jiranii viidiyoo hojjetu see malee ani wal tuttuqaa turani. Agartanii isin baay'een keessa wal tuttuqaa turan jechuudha. Haa ta'uuti namni kamiyyuu wal tuttuqeef wal fuudha miti yookiin rakkoo hin qabu. Ani yeroo sana waliin viidiyoo fa'aa hojjetu wayii waan viidiyoo fa'aa hojjetan natti fakkaate malee dhugumatti haga fuudhaarra wal geessu jedhee yaadee hin beeku jechuudha garuu. Kaleessa yeroo caaltuun itti heerumii ani siif dhiisee jira jettu baay'ee mata kakaddi dhugaa rabbi haa ta'uuti caaltuun kun dhugumatti garraamii akkamiiti ka abbaa manaa kiyya ani siif dhiisee jira itti heerumi ka jettu garraamii akkamiiti nauma akkamiiti jechuu dandeessanii baay'een keessan jechuun dubartiin tokko abbaa manaa koo si dhiisee jira itti heerumi jettu lafaa kaate caaltuun kun amma akka jettetti yaalii yeroo hedduu yaalii dadhabee abbaa mucaa kooti jedhee waan isin gargaar waan isin yaanne hin jiru inni garuu waa'ee akkanaa keessayyuu hin jiru gara duubaatti deebi'aa hin jiru baalagummaa isaa dubartii namaa ilaaluu bira hin darbu dubartii hanfeetelle yoo taate jette muktaar bira hin darbu jette dhugumatti dhiirri kamiyyuu dubartii kamiyyuu taate muktaar miti hundumtu bira hin darbu haa ta'u malee rakkoon asirratti wanti rakkoo guddaa fiduuf jiru maali beektani roozaan ittiin heerumaa jechuun ishee rakkoo guddaa fidaa jechuudha dhugaa rabbi isinitti masiiras maaliif amma baay'een keessan koongiraa roozaa fi muktaar rabbii walitti isin haa jaalatu jettan mee amma namoonni tokko dhugumatti caaltuun muktaariin istee diyaaspooraatti heerumti yoo jenne eeyyenni heerumti ta'uu danda'ama hin danda'ama hin beekamu maaliif akka inni kaasaanii maalisan akka aadaa biyya isaanii ta'uu danda'a jechuun ani aadaan kamiyyuu osoo inni kaan namarra jiru heerumuun biyya danda'amu ani argeen beeku yeroo jalqabaa arguu kootii jechuudha baay'een keessanillee rakkoon qabu jettanii ookee tarii akka naannoo keessanitti rakkoon qabu ta'uu mala garuu akka naannoo biyya keenyaatti dubartiin tokko nikaa abbaa manaa ishee qabaattee heerumuu miti nikaa umtirraa bu'eeyyuu naannoo sanatti hin heerumtuun ishee ajjeesa dhugaa rabbi garuu akka naannoo aadaa biyya keessanitti ta'uu mala hin beekamu haa ta'uuti roozaan amma jaarsummaa osoo gidduu isaanii deemaa jirtu namni isheen itti heerumtu namni isheen jaalatte muktaar malee hin jiru reesh maanuma biraan mustafaa waliin fiigaa jirti mustafaa sanatti maan heerumin ookee baay'een keessan immoo warri koongiraa heerumii kan nagaasiifaa ta'u warri jettan immoo akkamittiin heerumti hiriyyaa taate inumaayyuu miinzee caaltuu natti fakkaatti guyyaa muktaar fuudhe sana isheetu wayyaa fa'aa itti uffisaa isheetu waan hundumaa gochaa fitu dhugaa rabbii guyyaa sana haa ta'u malee garuu har'ammoo gaafa deebi'anii hiriyyaa ofii nama jalaa fudhatanii irratti heerumanii kun waan gaarii miti dhugaa rabbii hin deeggaru garuu warri koomentii kun waanuma baay'ee takka deeggartan bakka baay'ee takka garaa na nyaattani maaliif caaltuun ikkoo hiriyaa muktaari walii yemenitti viidiyoo hojjechaa turan malee wal fuuna hin jenne wal fuuna jedhanii hin jenne ani kaamelaa sana waliin beeka malee muktaariif roozaa ookee viidiyoo hojjechaa turan garuu baay'een keessan muktaar duraaniyyuu waliin ture kan jirus jira muktaan duraaniyyuu waliin ture maal rakkoo qaba yoo fuudhee kan akkamittiin dubartii takka jechuun I don't know dhugaa rabbii hin ta'u innumaayyuu roozaan hin taatuu fi muktaariif dhugaa rabbii roozaaf muktaar waliin lamaan isaaniiyyuu amalan qaban dhugaa rabbii jechuun amma roozaan kun asirratti nama amala qabu haa fakkaattuyyuu malee haga caaltuu hin geessu dhugaa rabbii jechuun ani yeroo tokko muktaar kun akkaataa kamiin akka inni caaltuu ofirraa baasaa jiru na ajaa'iba jechuun dhiironni keenya baay'een isaanii dubartii yookaan bareedina yookaan qabeenya yookaan rifeensa mataa yookaan dabbaa ishee ilaalan malee dhugaa rabbii jireenya ishee ilaalan maaliif garuu qoy asii fayyaddi qoy amma caaltuun kun waan isheetti irratti hin jiru dhugaa rabbii isinitti waan immoo isheetti irratti hin jiru garuu yeroo ishee kana immoo deebi'een foojii roozaallee itti irratti miti bara dhugaa rabbii garuu caaltuun illee deebistee abbaa manaa kiyyatti heerumuu dandeessaa
isheen sun piraankii gochuu jirti. Garuu wanti ilmi namaa kan piraankii godhu miidiyaa kanarraa dhugaa rabbi waa magaraa isaanii keessa jiru. Waa magaraa isaanii keessa jiru baasanii hojjetanii ka'anii piraankii jedhan. Dhugaa rabbi itti himame akka itti dubbatanii dhabanii karaa piraankii dhufan. Jechuun Muktaar amma yeroo baay'ee Roozaa qaqqabaa, Roozaa sukkuumaa jechuun haadha manaa isaa miti inni kaarraa miti hin qabu maa sukkuuma. Roozaan immoo of sukkuumsisti. Dhugaa rabbii takka takka na ajaa'iban haa ta'uuti. Hariiroo akkasaa waliin qaban guutummaa guutuutti amma naaf galee jira jechuudha. Baay'ee keessaniif sinii galee sinii hin galle siniifillee. Dhugaa rabbi namoota baay'eef hin galle jechuun yeroo tokko tokko gaafa namoonni piraankii hojjennu jedhan kana nuti illee piraankii maseena ilaalla. Roozaan amma piraankiidha malee akka Muktaar biraa hariiroo hin qabaanne taasifti. Sirriitti hariiroo qabda dhugaa rabbi Roozaa. Haa ta'uyyuu osummaa hariiroo Muktaar waliin qabaatte Roozaa wanti irraa fudhachuu hin qabdu caaltuudha jechuun caaltuudha maal jette osoo ishee tokko irraa samiriin ala fudhattee gaariidha kaa osoo akkas ta'e gaariidha kaa hin sobdii bee caaltu namni kamuu osoo abbaa manaa isa takkaa miti 99 deemee itti heerumu jeessiif hin eeyyamu sobaa kun dhugaa rabbi osoo akka maal goote dubartiin takka deemee abbaa manaa kiyyaa heerumu ani siifii jira namni sun ofumaafuu sammuusaa sirrii miti bakka mana yaala deemuu qaba namni tokko akkas jataana mana yaala deemuu qaba namni sun dhugaa rabbi namni sun fayyaa qabu inde nama caaltuun akka fayyaa hin qabnetti ishee ilaala walee kaleessa dhugaa rabbi jechuun tarii aariis ta'uu danda'an beekamu abbaan manaa kun irratti waan kana yaalee jettee aaruu dandeessi garuu immoo aariidha jedhamee waan kun go'amu dogoggoraa jechuudha ani caaltuutti hin haromu Roozaa xaare maaliif beektanii akkamittiin hiriyaa ishee taatee hiriyaa Muktaar illee taatee gaafa haati mana abbaan mana adda bahan irraa fudhachuun safuu dhugaa rabbiin ta'u inde inumaayyuun ta'u malee Muktaar caaltuu isee caaltuun diyaaspooraa ishee argatteemi dantaa isheeti inni illee dantaa isaa abbaa fi hafu baay'een keessa nama koongiraa Muktaar koongiraa Roozaa koongiraa maa hin danda'amu uusuu akka maal goote hin danda'amu dhugaa rabbi itti heerumuu Roozaa Muktaaritti soba hin heerumu osoo akka Roozaan hin jaalatti be Roozaa yeroo baay'ee amma miidiyaa kanaan nama Roozaan jaalatu sanitti Saayidoo akka malee jaalatti garuu itti heerumuu osoo hin taane hin jaalatti hin jiraame Muktaariin illee akkasuma jaalatti garuu itti heerumuuf miti Mustafaa hin jaalattu dhugaa rabbi sanitti mee yeroo isaan viidiyoo jita ilaala Roozaan kun kolfa ishee Muktaar waliin qofatu Mustafaa wajjin tokko fal tokko miti Mustafaa sana wajjin ilmaayyuu hin qofaltu irra caala Roozaan ijji ishee isa kanarra jira garuu immoo hin ta'u dhugaa rabbi osoo caaltuun hagamaa dhiiste irraa fudhachuu dhugaa rabbi mataa nama qoy heerumaaf garaa nama kuttan dhugaa rabbi namni amma akkamitti ufumanii heerumaayyuu hiriyoonni fa'aa wal jaaladee fidanii abbaa manaa walirraa fudhattan inde kudhan gaafa ishee Muktaaritti heerumte gargaaraa turte bar har'a deebitee Muktaaritti heeruma raattu sheem hin ta'u.